namoonni tokko tokko khajarjere miidiyaa irratti as ba'ee rabbiin nama amantaarraa garagale gara islaamummaa deebi'uu sun balleessaa isaa irraa ballee guutumatti maasiyaa isaa rabbiin ni araaramaa fi al-islaamu yajubbu maa qablahu san gabbee wallaalaaf waan kana jeelleen jiru waan irraa jeesan isumaaf dhiifnaa nama duraan kaafiraa hagara islaamummaa dhufe islaamummaan sababa sanii rabbiin dilii isaa araaramaaf malee nama kafiree eegasii toobate hin araaram waan jiru nama dubbatu gurra xiyya kanaan hin dhagee. الإسلام يجب ما قبله يجو نما كافر أصلي حر إسلام يجو كافر أصلي دوران إسلام أيومتي نما أصلي كافر حر يو إسلامي الإسلام يجب ما قبله إسلام ما وانني دبرس كل إراحيتي حقوق أنا ما ملي حق أنا ما ملي نمتيجي قويا كيسا مو مرتدي تي حكمين إسا يستتاب توبا إرى بربادا كوتو توبا دوجي أنين تيجي مرتدي namticha islaamummaa dhalatee eega islaamummaa dhalatee kafare akka murtii guutoo kana yustataabu tooba irra barbaadama eegana toobadhu yaaniin kun haddii isaati yoo irraa deebi'eetiin jedhe dhugaadha haddiin isaa kana malee al-islaamu yajibu maa qablahu islaamummaan waan duraan ammootiin ati dabarsisii dhiifti jechuu miti haddiin isaa توبتودا شهادة قبتو توبته شهادة قبتو وان قويا كان كيسا وابل ليسسون ندي فماف قويا لما كيسا أما مرتبوتون كافرته وان قويا لما كيسا كافرته سون ندي فماف جتشو ملي وان ندرا مرتبوتون تلقى كل ندي فمتي جتشو متي أكا إني تدبتي سنة اسمرا أجي فتني خناف نمني أمانتار غرغري وقال توبت ربي القرآن خيست كجي إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم وهي مرتدي دبتت ورا توبته إيجاس يجي غاري دلقي ملي سربيني على ما في جي القرآن خيست دبتي خناف مرتدين نمني أمانتار راغرغ لوغا غرا أمانتار هن أرب سمو هن أي بفمو نخب جما نقم تشيفما هنغدن ديوتي نمو غرغارو قبجچو ربي بركجو قران خيست ايني وتعاونوا على البر والتقوى جوس نمسر جلاله في نقفتي نيغا خيري رتو لي غرغارا سودا ربي رتو لي غرغارا دلي رتو لي غرغارينا امنتا خيسا والباسورت والبقچي سورت ولي غرغارينا ايچو خنافو بلين كيا غبابينا ونين جچو فدمني امنتا اسلاما راغرا غلي ايغسي شينوي غرا امنتا اسلاما ديبيه توبتي اتديبو دبورتي مرتي اتشينوي غلان توبادا بناف ساعات كتوس غيا تكتوس غيا لما توس اكما حديث خيس جرود نبي صلى الله عليه وسلم ان الله يقبل توبه العبد ما لم يغرغر ربي نما توبته توبراك ابلا وارون كيسابو دا خخ خوكنسا خرخرين جيني نيجي خنافو كافر اصليسته نما غيا خيسا كفري دي بي استه ربين ني أرارما فيه جمع براتين إنما ونني سرتي نما وبتشيسو بربادو حديث خيسة ونجرو نبينا عليه الصلاة والسلام حديث خيسة تكجي لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سكت على بيره وقد ضله في فلاح نما بيبرها خيسة نياتا لغاتي سا قال قبت في أتي أصو ديمو قال لي هركاب الدي غرا مرتي اوسو تاو جرو اسمتين دوجي تاو فرديسا فيدي نانو تيت ديبيتي وغاليسا لفاخي قبته يا ربي وغما اتغبچ خيانا ربي خيتي خجي غمچو رادو غوري نما سنرا ربي تو يوغا غبرچسا غرسا توبا ديبي إر غمدا خاران تنمو نما اسلام ما ربي غم اسلام ما ديبي اتريفتي وان برا بزبزا هاسو سنن بيو إن أرارمو سنة إسلام مرة كفر مرة غير إسلام مرة في بانجي فضيل بن عياد كجي بكتنتي لو تاب إبليس قبل موته لقبل الله توبته إبليس قد جسد وصو وياد وسات اندوات توبته ربي توبة راك إبلجي مما القافتجي فكيف بعد بعبد ارتد ثم رجع قبل كامن دا إسلام مرة بيه قمك إسلام ما دي بما القافتجي إبليس وصو وسات توبته ربي نرى رمابجي خنافو
asirratti hadiisa tokko illee isinii yaadachiisa nama tokko waa'ee toobaa keessatti kanama 99 ajjeesee dhiiroo rabbiin naanii araaramaa jee tokko ka ilmi hedduun jabeeffatiin gaafatee musliima jeeftee nama 99 moo yaa rabbii waasin araaramu jennaan kanas ajjeesee dhibbaan guuttatee osoo deemu nama dhugaan ilmi beeku tokko dhufee aboo nama dhibbaan ajjeese nama dhibba ajjeese rabbiin araaramaa fi jennaan maaltu toobaa rabbiitiif nama san jidduu gargar dhooqa garuu wanni inni siyaasiyaatu biyya badii tanatti dalagde irraa gara biyya nagayaatti deemi jeen namichi kun toobatee niyyatee osoo deemu biyya badiitti dalage san irraa biyya gaariitti osoo deemu haratti kufee du'e maleekaa warra jannataa ruhee fuutuu fi ta warra ibiddaa fuuturra walloltee anaafu takkaa khayrii dalageen beeku jee warra ibiddaatis ka warra jannataatis toobaaf osoo deemuu du'e anaafuudha jeerra wal qabanii rabbiin maleekaa biraatti ergee jidduutti manguddummaa maleekaan jidduu taa'ee biyyatti deemuu fi biyyatti irraa deemu tana mee laalaa kiiloomeetira siidhaa laalaa jeenii hoggaa laalan tatti deemu san waan taakku takka irra dhiyaatti sanillee rabbumaa akkas godhe dachiidhaan ta inni itti deemu saniin waliin dhiyaadhu jeenii taaniin addaan fagaadhu jeenii akkasitti rabbiin namicha saniif araaramee maleekaa warra jannataa fuutee jedhan hadiisni kun hadiisa muslim namni hadiisa kana beeku akkamiin nama toobaa dhufeef gaafa nama dhibba ajjeese ulaan toobaa isaa banaa taate citiin namni islaamummaa irraa yoggaa bees yoo islaamummaa deebi'ee rabbiin araaramuuf ulaan toobaa banaa taateef ballina rahmata rabbii nama rabbiin hin jiru jee nabiin hin jiru jee cufaa'u inkaaree amantaa biraa seenee jee as deebi'ee rabbiin araaramuuf ballina rahmata isaan nama agarsiifti bareedumina amantaa teenyaan nama agarsiifti amantaan teenya waan dabeef rabbiin nama hin qabu fuuldurri kee yoo tole akka waan ibda min jadid amma jalqabii waan gaarii hojjedhu tadabarte hunda si dhiifne jedhanii nitti jechuudha kanaafuu kuni jabeenya amantaa keenyaa gaarumina amantaa teenyaa san nama agarsiisa nama islaamummaa irraa garagalee eegasii toobatee akka araaramuuf namni tokkollee irra wal dhabeen jiru akkuma badii biraa hadiisa keessatti yabna aadam loo balaga zunuubuka canaana samaa summa istaghfartanii غفرت لك ولا أبالي حديث القدسي قالت يا المادم بليسا دليدي وصو بليسا دوم يسا سنجل جيسي إيغسي أرارما نغافت سمافين أرارما دنتا تكلت تنقبو ربي أكسي يجو خدنتا تنقبني بدي دوران دلقمت نما فرارمو ملي وبريان كيا أكما منك أيهم جيه ولان توبا ولا رحمتا قدولا نم تقلين شوفون دندو hanga haduun qiyaamaan ta'uudhaaf achiin ol deebitutti jee dubbate sanitti ibnu qayyim akka jee akkamitti nama islaamummaa irraa bahee islaamummaa deebi'e rabbiin hin araaramneef jee islaamummaa deebi'e nama ifarraa gara dukkanarraa gara ifaa deebi'e nama du'arraa gara jireenyaa deebi'e nama ibiddarraa gara jannataa deebi'e jechuudha kanaafuu obboleeyyan keenya nama toobatee qalbii isaa qulqulleeffatee sheenawee ittiin deebi'u jee murate rabbiin ni araaramaaf kufurmaas wahuma fedhee jechuudha dilma fedhee jechuudha obboleeyyan mee jecha tokko tokko isin yaa kaasu jecha salafu saalii keessaa Hasan al-Basriin akka jee ajaban liman arafa Allah summa raja'a anhu ani wanni akkaan ajaa'ibu jee nama rabbi baree eegasi islaamummaa keessaa bu'uuniin ajaa'iba jee khaniin irra ajaa'ibu immoo khaniin sanirra ajaa'ibu laal dubbita na qacello qalbeeffadha Hasan al-Basri jee nama rabbi baree diin baree eegasi irraa deebi'u akkaniin ajaa'iba jee garuu khaniin irra ajaa'ibu jee nama islaamummaa irraa deebi'ee eega islaamummaa dhiisee rabbiin isa filatee gama amantaa islaamaatti isa deebisu saniin irra ajaa'ibaa jee eega fatanaa guddoo tana fataname jechuudha irran deebi'a dubbita na sirri qalbeeffadha Hasan al-Basri jee عجبا لمن عرف الله ثم رجع عنه
نما ربي بيخي إيجاسي أمنتار رادي بينين أجايبجي ولكن أعجب لمن رجع إليه بعد أن تركه نما أمنتان مو إيجاسي أمنتان ديبو أمنتان إسلامات ديبو سنين الرجاء بجي فذلك عبد اصطفاه الله بعد امتحان شديد سني قبل ربين إيجا فتنا جبدو إسفتن إيجا ما إسلام ما يسدي بسي سفيان الثوري نسكجي المرتد التائب حبيب الله مرتدين قام توبا قام ربي ديبو حبيب ربي تجي حبيب ربي جالت تسجي بتسجي لقي فلسرت لأن الله ابتلاه بالبعد ثم اجتباه بالقرب رب في الرافقيس نسب الكوريت إيجاسي في التئي سودان إسا فلتي علماء إسلام جاء قرآن الرا حديث الرا فقه علماء دبتن شيخ الإسلام ابن تيمية سكجي من ذاق طعم الكفر ثم رجع إلى الإسلام فقد عرف فضل النعمة نملك كفر ما ندمه إيجاسي قام إسلام ما ديبي نعمة ربي اسمه بيخجي وإيمانه بعد التوبة أعظم من إيمانه قبلها يرم فديو نمني إيمان ساخة توبة دولتك أبورا خائقة أتشين دولتي خاتشين دولار إيمان سالين الرجب على خنافو وبليس خينيا في اللي خانو مرة أبنى الشيخ الإسلام مجموع الفتاوي كيستي كنجي لا لك أجلت قلالي أتخربين نما توبتي في نار رمجو نما إسلام ما رأيك غرغلف الإسلام يجب ما قبلهم نمو درومان إسلام خيغا سي توبة قفا بانا خجو 60 دبجو جراك أجلو قلالي دبيتان قرين هايوتا تسكجان الردة ظلمة والتوبة عنها فجر مرتدمان تكنا إرا توبتو نمو بريد آجا ومن أبصر الفجر بعد الزلام لا ينسى نوره معاشا نمني فجري دكنا بودان أركي hanga addunyaa irra jiru ifa sanin raanfatu namni dukkana keessa ifa bee jechu khanaafu baga rabbiin nassari baga gammadani warra gammadan baga gammadani baga obboleessi keenya gama islaamummaa deebi'ee jenna akkamin nasri yoo jettan akkaataan itti nasriidha kufrummaa fi islaamummaatu wal qabee islaamummaan injifattee islaamummaa keessa deebi'e islaamummaan حجة أني ملي سيفي أني متي خبر التي أسكي سيجو حقاتو باطل إنجفتي نمني مرتدين تقوغافا توباسا ملفتي أسديبو إسلام من حقاتو باطل إنجفتي يجو إيمانا قلبي سا خيسا جروتو كفر ما يخاجل لنا شيطاني وسواس شيطاني تسا وسواسسان إنجفتي يجو إسا قفامتي نما مسلماتي في اللي إنجفنونا أكدت نما مسلماتي في إنجفنونا جلتان تقوغا لكويس مسلمة خيسا أسديبي مسلمة جبيس سفي مسلمة بود مورالي مسلماتي كجبيس إسلام من أكا إلمان سيدا زلالة متندبني خاركابي اللي حجة أنا كدير فتن رحمة سانيتين أكدير فتن خانا نما غرسيسا نمجاتو أكجي إجرانا من بيتن إسنتيه من بيتن سياسا بيتن دين بيتن أكجاني إسنتيه من جرو نمني توكو إسلاماتو أكنا كفر إسلام ما خيسا به جتون شابا إسلاما مورالي دا غافا ديبي مو هبتي ربي نسالك أبي خيري نسا جالتي غافا ديبي أكسمتي مورالي دا حقا جري سرلي فتلاي غباني نميتشو كن حقا براتيك حقا بيخي مالك أم بتمي ديبي إيجا خوني شابا رفنو دا شابا مورالي سانيتي أكي جنة إسنتي من جرو إجرنا نمن بيتني إسنتي من بيتني أكي جنة جرو خناف قرين هيوت إسلاما توكو توبة رجل واحد عن ردته خير من فتح مدينة بالكفر بيتك تكافرات أبصورة قلبي نما مسلمة توكو إسلام مرة به ربي قلبي ساقيت إيمان دي بسي دي بيوتو الرجال آجا فهي أعظم نصر لله الرقود نصري تجان فكي وانا منو دبني خنا رافو نيجان وسوق أيجا قرآن أيجا حديثان تين قرآن أيجا جنني فقه علماتي وان علمان دبتن جيجو خنافو ما يرتي أسوأ ديريسي ونين دبتشو فدو نمني توكو ربي وان تكوغا في دي نمتي توكي جتجا مالي سعاد اللي توكو كوفي خير بغان كوفيس بغان كيس خاب لين نفي غوفي خهادان نفي غو صدام بافدي جيجا نما غرا نما اسلام ما خيسابي غرا امنتاتي
harkisuu barbaadu amantaa keessatti deebisuu barbaaduu fi karaa carqii si haa godhu warra ju'uunis haa amantaa sirriitti hubatiniis addaan barree jechuudha. Asirra dhaabbadheeti kan hin anu waan hin haasa'u kan haasa'utti jiru jechuudha. Gariin namaa amantaa irraa bahuusaa sanitti istihzaa godhee jira. Deebi'uusaatti istihzaa godhee jira. Cuftinuu dogoggora. الاستهزاء بالتائب من الردة أمر محرم وذنب عظيم جلو لمن نما تكو خم مرتديته مرتد ما سنر راس ديبيتي قوسون باجون تبجون دراما ردلقون حرامي دلي برغدو راجا دلي يجو شريعة اسلاما خلفو وان شريعة سر بربادو ديفته وان شريعة سر برباني قولو ونمتو اسلام رجل نما خدا قد أبجون غرغارو ها عمل غاري غسيسو ميمال ابدي اسلام ما حساباتي مال تسدو في كان مون هدون ميديا رتو بليسخن يدبسني امن سيسو دافيالي غدن سريتي يجو خنافو بولين كيا خيسا ور القران بيتن خبيرن ور ميديا خنا الدعوه غوتن نفسيات سنجلن ديمنا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان غاري رتو لي غرغارا بدي رتو لي غرغارينا حسن البصري نكجي من استهزأ بتائب فقد استهزأ برحمة الله نمني نمتك خطوبتك قوس هذا لك رحمة ربي بالله نرتك قوسيجي خناف نمني نمتك خا إسلام ما رابيه إيجاسي أسديبي عيبيس يخاطك قوس فقد ارتكب اسما كبيرا دلي غرغدو دلجيجا مال الجنة نما توبة رجع توبة خربنا رارمه أما بديل لين كم الإسلام ما خيسا سينه جرو سنتي قوسا بريجو خنا فوق بلين كينيا إسلام مان وانا كنا خنا رانا مدوركا وجي كنا خنا رانا مدوركا نم إسلام مان راس أسديبيه أكير التجارة بيجرا ربنا رارمه في جرا ستري سات دراني ليرا أي بيسني وانا كنا درانو ما كنا يجونين تو سنة رسولا خلفودا خرا شريعة إسلامان تهم ديمودا وننرجو نما خنا تولت أولي أكا إني نولين نسري دينتنا وربي ننسر خنا خيست رحمة ربي نسا خيسا خاي غير إيمانا يسدي في خنا خيستي غرغارو سنتو خيس جرا خنا خيستي مو قوة روح الأمة كيس جرا معنويا ظاهرة خنا وننرجو nama tokko amantaa islaamaa irraa as deebi ammas waliin gabaabsee dubbachuu barbaadu nama amantaa islaamaa irraa deebi'ee eegasii gara amantaa islaamaa deebi akkuma nama kafiree akkuma nama duraan kafiraa gara islaamummaa dhufetti balleessaa isaa hunda rabbiin araaramaaf maasiyaasaa shirkiisaa yeroo san keessatti akka jaanu lamaan islaamaa kitaaba dubbisee obboleessa kiyya sirritti miidiyaa irra ooltee miidiyuma irra dubbattee waan hin fakkaanne وان تكا علماء تقصدون جين وان قرآن في حديث خيسين جرين جين كل ما فعله من ذنوب ومعاصي وقت ردتي كالشرك وسب الدين والمعاصي خطابة بسي أكنا جاء خطابني وان نمتش مرتدي تيسون دلقي بل ليس معصية مرتد ماسا شركيسا دين الرفسوسا معصية إني دلقي سن بدي بل ليس سنو هم دربين على ما بجا أكم مقادة ولي علماء كانت دبتا آية القرآن الرافوراني يجو حديث رسول الله الرافوراني الإسلام يهدم ما قبله غير إسلام ما رفون إسلامون وانا كندرا نجيسا نبليسا والتوبة تجب ما قبلها يا رب نعلى رمي وان كان إيسي يجولين أكسما وانا كندرا دلغن هندنا مرة بليسيتي نما كفر مرة رفق أفن جنة إسلام مانجي كفر مرة رفق بيس خايجا إسلامته كفر إيجا سيجمنا دي بيفيس شوفافي أكما ربنا القرآن خيست كل الذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما كسلف جيني يا محمد ورا ربي تكفرين يو أما بود الأورجمتن تدبرت سنين إيسجين ربي سنين إيسجين قرآن آية هنا سورة الأنفال آية صدومي سديت إرت تفسير القرآن هم دي بكسنا كجولان بني لا 60 دبجو جرا وهذا عام يشمل من كفر أول مرة أو من ارتد ثم عاد نما دوران كافرا خغرا اسلام ما دفيفي نما دوران مسلمه اسلام ما راغرا مرتدي تي ايغسي ديبيس شوفك ابتا جان عينهم بكت حسابات جبن سخيتي يو حسابات ملي وني تكوني حسابات سانجرو لچوبا نايچو اني انافو نمن مرتدين توكو وغا توبتي وغا غري اسلام دف دغوادان
sheenawee rabbii waan inni balleesse murtaddummaa isaa duratti islaamummaa keessatti balleesses ni araaramaaf ta'eega murtaddii ta'ee dalagees ni araaramaaf وأصبح كمن ولد بجديد أكنا ما أرد لتيتا أكسي كوبا كبار علماء الإسلام هم دي كنجان رجال فالإسلام يهدم ما قبله إسلام ما وانا كندوران ديتي رحمن ربي لين بليسا سنرا بلا هلا ربي بنا هنگا روح النبي شخص يردوتي خنافو وان برانجوه إنما علماء الإسلام أحكام أخنا جزي أسوان هاتي من سالين نرتي حرامي متجان إيغا توبتي osoo iddaan hin dhumin namni tokko hoggaa namni irraa namaan addaan bahe gadaameessaan isaa qulqulloominni hin galaalamuuf ji'a sadii taa'uu qaba. Osoo iddaan hin dhumin namichi abbaan mana siidaa kun yoo toobate gaafa inni murtaddii ta'e irratti haraam. Yoo toobate immoo warri isaa halaali. Nikaan aaree godhamus hin jiru akkuma duritti jiru isaanii itti fufan jechuudha. Dubbiin ayinni quraana akka jiru illaa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات ورتوبته أمني غاري دلك بدي إسان دوران دلغن اللي ربين غاري جيجيرا في بدين دور اللي غاري جيجيرا في القرآن أجي سورة الفرقان كيست آية 4 من الله خنافو نمري توكو نبل بلي مالي في ميديا روان كان بافتني هلا برابنا نانجي خنما توكو خجنان هاسي اللي أرجين جرا أكجر علماء الإسلام namni tokko oguu murtaddiite yoo murtaddummaa isaa san dirree baasee akkama miidiyaa irratti baasan kanatti yookaan akka hawaasni hedduun dhaga'u dirree baase toobaan isaatis dirree bahuu qabdii jedha. Yoo dhokotee murtaddiite toobaan isaatis akkasuma dhooyfamuu qabdii namni biraa dhaga'uu qabuu jedha. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa waan takka miidiyaa irratti deemtu laaleen dogoggoroota namni dogoggortan osoo namaan jiru fi dogoggore laaleen sagalee fi viidiyoo kana isinii waraabe inshaallah rabbiin haasawa keenya kanarraa nama fayyadamu nama haqa dubbatu nama haqa kana dhaga'u hatti dalaguu nu haa taasisu islaamummaa keessa wanni jiru yassiruu walaa tu'assiruu bashiruu walaa tunaffiruu walirra laaffisaa walirratti hin jabeessinaa wal gammachiisaa wal hin baqachiisinaa islaamummaan tatti nama yaamani malee tarraa nama baqachiisanii miti. Islaamummaan tatti dheeysanii malee tarraa dheeysanii miti. Kanaafuu wanni isiniin jennu akkuma dheengadda dubbannetti osoo islaamummaan qalbii teessan hin seenne akka qabriin seenne isiniin jenna. Nama tokko akka nama waa beekuutti nafsiyyaan isaa karaa biraa isa oofteef ibsa akka ta'uufiin nama hin beeyneefillee akka ibsa ta'u osoo beekuu dagatees yaadannoo akka ta'uufiin viidiyoo kana isinii waraabe dhiifama naaf godhaa hundi dogoggoree qur'aanaa fi hadiisa irra dhaabbadheetiin ergaatan isinii dabarse obboleessa keenya kan imaana irratti gad dhaabbatu rabbi nu haa godhu namoonni obboleessa keenya cinaa dhaabbachuu barbaaddanis itti fufa waan namni isiniin jiru ilaaltanii waan namni jibbansarraa waan biraa haasa'u ilaaltanii akka waan ni goonaaf jettanii iyyattaniillee akka dhaabneen isiniin jaa obboleessa keenya rabbi imaana irratti nu haa sabachiisu waan dandeenyuunis bira haa dhaabbannu haa gargaarru isa qofaa miti rakkataa keenya hundaa'u haa gargaarru wallaalaa keenya hunda haa barsiifnu jallataa keenya hundaaf du'aayii haa goonu walirratti jajjabeessuu osoo hin taane amantaa walirratti haa laaffisnu wallaalaas haa barsiifnu baradhaa kitaaba qaraan isiniin jaa assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Wa alaikum salaam ustaaz osoo hin xumurini namoota 2,500 ol sun daawwachuu jira walumaa galatti. namoota kana keessa namni lama sadii gaafii qabnaa moo guyyaa biraan dhugootan jedhanii gaafii jechuu jiranii. Haa gaafatanii abshiru. Gaafii barbaadan Ustaaz Ahmad Hussein Dubaay irraa akkasuma Abu Musaa Baal irraa gaafii qabna jedhanii biiloonis gaafii qaba. Gaafii tokko gaafadha. Gaafii qofaa miti yaadallee kanneenaaf namni ergaa asiin dabarfachuu fedhu kanaa wajjin wal qabatee nin beekeetteeti warri sheekaa kitaaba dhiitee jechuu dhageenyuun ooltanii mammaa isaa munguddoon ta'e dur makmaaktu namni tokko ni beeyte jennaaniin bakka kitaaba dhiquu san dhaqee dheengadda sheekan warri obboleessa keenya san shahaadaa qabsiisee ni dogoggoranii jechuu waan miidiyaa irra deemuun argee abaluun jedhu silaa ni beeyten jechumaa fi kanaafuu yoo akkitti kannituuf jiraates
يا داخلني في قافي توصل مني قافي نتاقي فتن أستاذ أحمد موتي ربانا داتي أبو مصعب سجلي أبارنا اتفاقاتا أستاذ دبدا ani bodan dubbadha warroonni gaaffii gaafatan ani bodan gaafadha kanko namoota biraaf cabraa kennu namoota na caalan tos keessa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Mus'ab. Baga dhuftan gara takaatika iyyakum Allah dhuftan iyyuu seene. Takaatika kana darasaan dur kitaaba qaceelloo qaqqabdee qaraate hedduun irraa dheeysinaan ijoolleen hundi gayyaatee Qur'aanaa fi hadiisa balleessuu eegaltee insha Allah anillee asumaan haasawa keessan itti fuftanii Abu Mus'abi takaatikni nu booda dhufee Facebookis nu booda dhufee humni teenya xiqqoodha hordoftoonni keenyas xiqqaadha insha Allah amma booda yeroo inni kanaa dhuftee fi yeroo biraatu hawaasa keenya barsiisuudhaaf internet itti bitachuun dhaqqabnu yeroo hin dadhabnu yeroo hanga kanaas hin dhabnu anillee asumaanuu qophii jechuu barbaadeeti Abu Mus'ab itti fufi haasawa kee. Amma waa dheeraan dubbadhu. Amma hawaasuma keenya kana waa dabarsa. Tokkoffaa namni ilmii yoo qabaate akkana dubbata kunoo jarana. Fahama? Firdishan gooti xiqqoo miti. Ilmii yoo qabaate aqwaala ulamaa hadiisa qur'aana walitti xaqaaxaqee fidee akkanas si obaasa. Ijaba baasuun ilmii miti. Egaa amma uummanni asirraa ijaba baasu murtii guutoon kufrii keessa maan darbarinii achi ay deebi'aa jedha. Namni baay'inaan jechuudha. Anama waan wallahi waan Instagram natti ta'e akkaataan sin amma itti haasoftan sun quraanni rabbii qulli ibaadiyya alladhiina asrafu jedhee bara. Asrafu kun nihaayi nihaayi addunyaa kana irratti wanni takka kanaafin jechuudha. Nama kana akka waan nu mallaqaan binnee fakkeessanii wallahi Instagram tu'ani mallaqaan bitamee mallaqaan nam tokko murtii guutuutti mallaqaan kennine kunoo isheen illee na bira jira rabbillee quba qaba jechuudha. Amma mootti kanninaa'u. Amma mootti kanninaa'u inshaAllah. Ni yaadachisanii. Caffee fa'aa biratti dubbadhee ture har'a gara sa'aatii tokkoo moo lamaa dubbadhee achirratti nam tokko saantimii lama garuu murtii guutuu maddii dhaabatanii ay deebisuun tilileenaanu wanni badii qabu hin jiru. Argitanii? Guyyaan sun wanni nu dalayni ustaaza Sheekh Jamaal faa wajjin la an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan khayrun min humri na'am waa baay'ee ajrii arganne. Wannan takkattiin isinii dhaama amma sheeka duubaanidhaa sawaan wallahi waan takka nan bifnee isaan garuu wallahi namni asirratti dalagaa dalagu Yesuus hin jedhini malee waan murtii gootoo ol dalagu maasiyaa dalaga. Fago ka idmee irraan deebine ka idmee isa ka rabbillee isa argu namnillee isa argu kana keessaan ammoo murtii guutoo keeka. Ka kulli shay'in hatta muharramaata kamrii dhuguman kuma qabna. Jechuun kun diin irraa nama fageessu isaa miti wanni Instagram natti ta'u. Ummata xullaabaa ummata du'aataa as bahee akkamitti akkana deebisan. Maalii taatanii? Akkamitti akka deebisan barbaadan? Haadhii isanii barbaadan moo akkamitti akka deebisan barbaadan Abu Mus'ab? Osoo uummanni sun dhufee irraa haasa an Instagram natti wallahi billahi akkaataa isaan taasisan sun kun hin ta'a bara ila فرعون أنا ربكم الأعلى ربي جد أنا ربكم الأعلى كجر ورقتني فقول له قول لجنا لأنه يتذكر أو يخشى جريني برا اسمه مكانا جلد مكانا مرتقوطة وإتلاك أما قوي يا ربي سوداد أبو موسى من منجرو إثيوبيا كان كيسة كفرين السير نمني نجرو برا يرو أما كان نمتج مجان كتا إيه قبتي وفأجيسو ركفري سينا جريني بير دبريجة جون Keessaan dabarree bira dhayidhaan naddaamee boo'ee amantaa islaamaa ta'e jedhee akkama itti deebi'eef lolanan maal jechuudha. Uummanni ammoo du'aataa asirra jirtan miidiyaa kanarratti waliin waqqafu saalfadhaa. Ilmiin akkaan jiraatte akka ustaas Sheekh Jamaal kanatti bira gadi taa'a aqwaala ulamaa kulli shay'ii walitti fidaa nama fahamsiisa. Ija ammoo namatti babaaftanii laa yajuuzu shari'aa islaamaa irratti. مرتقوتون نما باي على ما كيست حاجوان وإن عاكدون بماذا ونملأتون نما كمنا أما إسم كل إن شاء الله ما الرد حمتو الرد نقر إيجاي ديبين حمتو
guyyaa sanatti taa'ee kufrii isaa toobate maasiyaa duraan dalage kulli illee toobate kulli bira taa'ee rabbina haa dhiisu jedhee jechuudha. Lakki hin ta'u akkanatti toobaan itti akkamitti taa'ee ulamaa imalti irraa callisee sheeka kiyya sheek Jamaal ulfaadhaa rabbi isinaa fuudhu ija hamtuu rabbi isinirraa haa qabu. Kunoo ani takkatti wanni ani dhaaban yoo ilmii barbaadanii fatwaallee barbaadan dhaqaatii ka isaanii haa maxxanfamu. Isaan abbaa qabeenyaa biraa miti guddisaa fi wayita kilaafni wayii dhufanii fatwaa akkanatti haa godhanii. Ani akirri dubbitiyyaa tahiyyaa askariyyaa baga gammadde murtii guutoo kenna as keessa rabbi si haa jiraachisu qabalee as keessatti iyyituu lama kana jedhi yoonaachi. Iyyitee jedhe. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam. Abu Musab dabarintiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa kiyya osoo dabaree siin kennin jecha tokko kan murtii guutoo jeen ibsuu barbaade asirratti. Amma reefu anaasawa keessatti murtii guutoon akkana jenne namni tokko hoggaa dukkana keessaa dukkana halkanii keessaa gabbee ifa bee barii arke barii sana kalaafutti ni raanfatu saniif namni irra hedduu namni murtaddii ta'ee gara islaamummaa deebi'e iimaanatti nama kaan caalaa ulamaan akkana jaanjeetiin dubbadhe murtii guutoon afaan isaatiin waan nuun jee wallaahi wa billaahi jee kakate amma booda waan ummata islaamaa mataa qabachiisu waan ummata islaamaa saalfachiisu waan nama oromollee saalfachiisu amma booda miidiyaa kanarratti hin dalaguu je akkana jechuun namni kun qalbiinsaa dhuguma saniin qulqullaawee as deebi'ee kaayyoo akkasiitillee qaba rabbiin akkasumatti iimaana isaa dabalee akkasumatti haqarratti rabbi isa gadaa dhaabu jecha tokkichaa inni jee kanaan itti deebi'uu fedhe waan reefu Abu Musaab jee irratti maal taatee maal dhabdee islaamummaa gallakkifteennaan na wareersaniitiin arrabaan karaan deemu na wallaalchisanii fatanaan adda addaan dhuftee ifiin ajjeesa jee if ajjeesuu irra jee amantaa keessaa ba'ee jee lakki if ajjeesuus hin qabdu amantaa keessaa ba'uus hin qabdu jennee kalimaa gabaabtuu daqiiqaa takka takkarraa ol hin dubbanne nu kun hundinuu hoggaa nu dubbanne booda shahaadaa qabati hangasiin dubbachuu fedhe amma taraasii kanneen obboleessa kiyyaatti fufe. Gaafii tokko tokko gaafadhaa hundi keessanuu inshaallah. Eedar maali monitora mana keetti tartiiba qabsiisi. Tole Sheek Jamaal Aliyyi duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. It's a long time. Yeroo dheertuu boodaan hadisa organic ta'e like a virgin ka jiru wayitaati gootu akkaan tole. Maaliif giseen achi aduu zamana kana miidiyaa warra miidiyaati nuti miidiyaa irra jirra. Hadisoonni adda addaa namoonni sheekotiin buleen keenya gisee waa barsiisanii sifa addaati. Ati immoo just like akka waan durii takka sifa addaa takka barsiisaa jirta akkaan tolee kan barbaan kun dinqisiifannaa kiyya gara gaafii kiyyaa giseen dabruu barbaade murtii guutuu dhugaadha. Wayita gartee isin shaadaa qabsan halkaatiin ture.